Akkam waan kana jette? Maaliin jee, maaliin balleessa? Hayaat. Haya Sabrina Khan. Ati tiyya baalagummaa alamsiisa hula maal? Dhuga malee. Barsiisan karrabin. Karrabne akkam gootan karraban akleessi. Qaalima. Barakaatu hordoftaa fi kabajamtoota Saabiriin Tuub, akkam fayyaa qabdanii jirtin isin jechaa, daawwattoota keenya, akkam Saabiriin dhiyoo tana akkuma lallaaffattee dalaguullee dhiiftee, maaliif isiniitutu hamilee irraa qusate yookiin waan qusattaniif hin beekne hin qusatinaa, hamilee tan hamilee nama godhaadha. Taksitii arraa anaarra dalaguu deema jechuudha. Anaarra dalaguu deema yeroo duraatiif yuutuubii irratti maalum jiru deemaa fi Saabiriin teenya jaalallee si harkatiin jiran jedhanii, qaarimaa si harkatiin jira yookaan friendii, yaani friendii yoo jenne friendiin hin ta'u, garuu akka shari'a islaamatti hitta friendii illee hin ta'u. Friendii si arkee akka baabaa kee akka quban qabne, akkasii abbaa kee osoo quban qabne, namni kee osoo uma hitta ummaatii illee osoo quban qabne, friendii kanaan si arkee hojii gabbee hojii haasawee akkan akka nama maallaqa qabu, nama maali bareedaadha weeweedhaan jaani waan sin jettuu mee naan akiid naan loltiin hin beekaa, waan akkanaa kanan feetu isin siniifuu walumaan agarra xabiyaa si waan illee wallaa qaalimaa si arkeen jaani waan isin jettu walumaan agarra. Baga na agartee nu darnuu heeruun barbaadan jechuu siiti yookaan ani amma heeruun barbaadu, galatoomii qaraatiin tiyyaan fixadha. Hammi ishii yaadii isii yeroo duraatiif abbaan isiillee yaada kana duraan naan jee, irratti dalagi naan jee, garuu anaatu yeroo dhabe. Arra hinoo walitti fidadheetiin jira. Amma isii asiriitti bilbileetiin jira. Amma ganaa jechi makriba hin dhufne laa, amma hoggusiin dhuftee irratti hin dhoosa, nafaana tura. Akkas daawwattoota keenya, hinoo kaameraa kiyyallee dheeffadheetiin jira, asii gaggafuus rabbumaan qaba. Akkasiiti amma guu isiin dhuftee jecha kanneen jaanii amma deemiti hulaa banaa dhiisaa, akkasiin basa hulaa banaa agartee akkanumas seentu jechuudha. Nafaana tura. Turta kaa daawwattoota nama eenyaa hanqisee. Waalaikum salaam. Haa. Maal ulaan banaadha? Banaadha ulaan. Ani mana banaadhiise. Maashaa isi akid eenyu? Si malee jira. Ana maaliif banaadhiise ulaa? Bada namni tokko hin jiru. Duba cuftee ulaa. Ani qaqqabde. Anuma kana hoolaa banaadhiise ani keenya kana. Aywa. Mucaan na gubee na gubee. Kottu jettee maal amma? Maal dafi dafi kottu jette. Nis turtani asrii kottu jedhu, magriba dhuftaati. Akkana namni yoo nama yaame. Ati laal makriba kottu naan jette, asriin dhufa. Asrii kottu jette makribaan dhufa. Subii kottu si jedhe ishaa dhufta. Haa, aksi faamte dhiyoo sana. Ayyo walmataa na dhukkuu jira jechuudha. Leesh. Maal taate? Maali? Hin rafne? Shabakaa jala bulta kan hin beekaami. Maaliin godhe yaa? Namni yoo shabakaa jala taa'e malee akkaniif guyyaa maal dalagaan ta'e, maal dalagaa mana keessaa hin qabdu, eesh maal godhu jiru? Hin rafne walaa, akkamitti hin deemsu. Ahammi shimee kifaaya. Hin jirtu kifaayaan. Maal jedha? Ummaan mana kana rafu jirti. Inni edee isinis akka akumaan akkisiinis kaaturaa bullee. Nama jawwaala bulee amma ni beena. Aturaa bultee. Ana kiyya dalagaa ni beektaa, meeshaa bakara taa'us dalagaa fi taa'us akka keetii nama janaajinuu fi miti. Laa takka nama jala. Dhugaa himi kaashee. Laa nama jala jira dhugaa isaan. Eh, Nama Sabreen. jala jiru. Dhugaa himi. Amma bar kun bar waan bar atis gaafa keetii gaafa akka keetii kan nus dabarsinee jirra, namallee hojii haasofnee jira, dhugaa amma walitti akka jibnu, garuu yoo herumuu feetillee gartee dirree baatee ani herumuu fadhaa. Laa lakki. Kana yoo herumuu feetes herumuu fadha jii malee maalirraa namaa halkan qaaxiraa jala bultee iji si goggoyitee waan hin jirreef. Laa an viidiyoo maal lala YouTube waan achi gubbaa dhiitu maal lala malee waan biraan. Dhugaa. Maaf ijaan ajjanaa? Amma dhaggeeffadhu, abbaa kee meessa jira? Mana jira? Mana jira, namatti jira. Eessaan deema jetteen? Mana keessan hin dhufaa. Haa isaan deemaa jiran duraanii ni kijiba. Laafuu jirtu haa. Ay halas. Ayyee akkaan jee Saabiriin amma wiisi malaatta keessa ibsa bahaa hundaa ta'uu dubbii jirtu. Abdii abdii Ayyee Daa'ima haa. Dhiira sirriitti gurra dubbanne na dhageeffadhu. Kush lafa lafa keessaa. Ayyee akkanis hin jee. Mucaa tokko jira bareedaa bareedaa bareedinni isaa. Yaa Rabbii kiyyee yoo namni akkasuma bareede. Mucaa. Mucaadha haayewaa. Xiqqaa bareedaa. Ayyee akkasitti ni bareeda ni bareeda jettee kunis mucaa subhaanallah isin jaabar ijji isaa kanoo funyaan isaa kanoo achi dhaabbatas yeroo dhaabbatti sanaan hundaan laala. Maashaallah. Isa sii bareeddu tanaa sii dubraa sii xiqqoo tanaa Dhaabu dhaabu mucaan xiqqishaadha moo nama guddaa baan taati. dardara haayaan shabaab Akkamitti godhayyee shabaabaa? akkamitti godhaa Diraama dalaguuf moo? Diraama maaf diraama daleeda hayi. Duumaani mana Mucaa kana hojii wal baratta mucaa kana si arge laa dhalaa biraatiif quulu dadhabeetiin si Akkamitti godha? Wal baradhaa haa hojii gabbee iddoo abbaa keessatti mixtuu ummaatiin hin beekin yoo maal dhageessan akkatti agartee kun dhalaa keessatti jidduu mistira. Tamam. Ati amma akkam jechuudha yaani friendummaa hojii ofu moo akkam? Haa hojii deemtee mucaa wal barattee gabbaatee kiftiria dheeyxanii maxaama dheeyxanii akkasitti wal barattanii. Maallaqa siin noo haala. Mucaan si fuudhuu barbaadu duraanuu inni social media si arkee si jaala hedduu tokko si jaalate mucaan si maraatee laal warra isaas ergachuu barbaada. Saniifuu ani osoo warra si dura hin ta'in dura si yaamaan jeeni dubbii kiyya hin didduu dubbii kiyya lafa keessuu hin jeeni Saabiriinaani saniifuu naqqaanesin mucaa biratti mucaa hojii gabbee wal baradhaadha. Ati hojii wal bara. Ani jaarsi lamaatii akkamitti hin baradhaan? Amma kan jama moo ta'utu jirta. Ay maal hanjama na sirreessi si amaan hanjama dalaguu barbaadan. Laa amma dhugaa. Dhugaadha kaywa kijiba sila wanti laffeetti naqadhee asli si bilbilee kootu si jela asli si yaamee makra dhufte. Ani na jaabela amma akkamitti na eegu jirta. Allah ajaa'iba. Maal ajaa'ibda kun waan fardi bar maali sirraan baate nama hojii barachuun sirraan baane mucaa hojjeksitti dhaqii baradhu akkana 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 atuu gogarte mucaan jala kuttaas jechuudha. Siniif osoo babaan hin dhageen osoo ummaan keessa hin dhageen mucaa hojii baradhu warra fixadhaadha akkasitti akka dhaqee mucaan abbaa kan irraa safartu. Ashaash. Ati walaa irraa hanjama akkansa. Saabiriin akkam akkam jee akkamis si hayyamsiisa. Ajee ni dubbisaa jennee. Ni dubbistaa. Maqaa isallee kana maal jedhanii sooma Lihi Yahya. يحيى. أيوة. حياة ما في يعني حكي معايا. ليش تضحك معاك يعني؟ طيب ما هي خامتها. Mucaan si fedha si fedha Saabiriin jaadha jee waan si fetu waan si waan warri si xalabatan isinillee waan si xalabatan hunda lafaan kaayaa isinummaan haan hojii gabbaatee hojjetu wal baran. Ani mucaan wayi dubbitii hedduu hin jiran. Dubbitii abadan hedduu hin jiran atis tokko dubbitii hedduu siin beeka. Naqqaanisi wanti mucaa hojii gabbee wal baradha. Mucaan yogguu hojjetu gaaressi mucaa nama haasawa keetiin. Maali akkasii? Jettee mucaa nama bilee hin gaaressi. والله ترى جايبه في الديان لقاس تنزلوا ما تاتي. Yes dubbisiisure? لا بيبتنا تبسيسي. Duuba kan fayyadare. حياتي في حاجة وإيش في معلش. ما ولا فيني شيء. كيف يعني أتي إيرا وجه والبرد وجه قبي وجه ديمي أبا خيتي تنمي وما تي تنمي أكم جتشو لها. Akkasuma haa maali qaamni laamu haraam mamnuu uumamaan. حياة أنتي تاتي. Wala kireesiin. الدرانو أو إيرا دبس نور لما ترتي أما ما تاتي. أو Sambar dhiira alaati bar. Kun bar kajaarsa kee ta'uu deemu. Yani dhiira taan dhuga dubbisuu hin ta'u. ما شاء الله شكتنا في الديار ما شاء الله خيت انت ممكن كذا ودبيني ترى راين ديما يا Tun dubbii miti sana dubbiin hin jiraanne. Dubbii taakkamii feete dubbii taakkamiitu feeta. أول سجارة أتوبلتي. Salaamaan. Obboleettiin nama guddoo nama gorsiti malee karaa badatti nama na uffate maal irraa isa. Hai qaalimaa si arge jechuun karaa badiidha. Ati akkasi fahamtaati. Ati bara ammaa qaalimaa si qaalimaa naa dhufe hootu warri keenyarraa dubbadhu fuudhi jettaani malee wajji gabbaa'ee loosatti deemi kafeteriyaa dhaqiitti abbaa kanatti ni mini akkami. Ati Wayyaa biyya addaati. Akka dursan barbaaddaati osoo mucaa guban kan osoo mucaa takka osoo hin argin dhufee warri irra buufatanii yalla hayyami Saabrii dirqin hayyami akkas feeta. Ati jechuun kana amma ati waan Arba joo si jirtu biyyaa bara. dabar. Ati amma waan joo jirtu kabiraati barati maal joo jirti amma? Arba si Wajji biyyaa gabbeeyti wajji wanni ji bashannanii kafeteriyaa faa dhaqee akkami akkamni Arba si biyyaa dabar. maal haa ta'u maal haala akkanatti Ashraa Leeybe waan eh waan isin dubbatu jira leeybe. Qaala laalaa jirti arra ati na ajaa'iba laali mee. Yes bira. Waan dubbatu jirtan. Yani qaala gara godhate. Ashraa. Obboleettii baalgummaa alamsiisa hula maal? Dhuga baalee wallahi baala dabarsu jirti arra. Baay'ee gubaata mucaa balleessuus baay'ee. Wallahi dhuga laali way mucaatti qaba bira teessaatis dhiira hojii deddeemee ati kan fikire qoy maraatti arra. Habibi la ijoollee nama dubbii kan seenu. Tamam. Obboleettii isaan karrabina. خربنا كم قلت خربنا كليسي قال Dhiira ما wajji كيفي deemi. سترمي هيرومي Dhiira hojii deemee kafeteriyaa dhaqii ati maal taate arra. صابرين سكر Asawani faamee nu sirra faamee jira ati maal taate. أنت ما هيا خلاص إيه ولا نو Abadan akkamitti na yaa maal taateeti? أكم سنة Haraam Fireendummaa ta'e ni maraatteeti maraattuudha. ما يعني نجيب هذا أمو مش عمالين جامع كانيت يعني أصلا Na jaalataa abbaa kiyyaa abbaa kiyyaa. أبري أقول ولا أنا بدوني بدو بدوني Wayyaa Rabbii. Iska hayat wallah bataa أنا بس يا دبر مش أكيد قاف قاف خليني سنة أصلا تقول كم الفيديو يرا خلاص بجلسيتو Ati obboleettii isaan guddoo akkam waan kana jetta? ما Hayat hayat. Haya Sabrina kaan. أزيدنا أزيدنا Manatti. Figa lafa dhugaa baana wayi maal taateeti waan hin taane. يو بس أنا فوسو بربادي يعني خلنا بربادي مين بلسه Aja madrasaa isheen finne hawwaa fi Qaraatiin qabaa. baaba heera isaamatti kana. Mucaa xiqqaa kun si figaa. Hayat hayat barnoota qabna. Waa'ee heerumaaf ma heeruma abadan isaa keessatti. بر هيرو بخيت لي بربو هيرو بس برو تخت برتو Ni dhuba ni heeruma ati ni heeruma bas ammaaf hin qaban. ليش Biyyaa hin qabu. انا كان تقول لي حريان كان فوت كان دودي Haati Ana hiriyaa kan taa'u ashta kan qalbi isaanirra. Way nasiiba isaanii kan nasiiba kiyya. انت هيرو بي نمتي اكتي المرة كتي نمتي Amma namaa miti an. Eh? Namaa miti. جرا نمتي جو ما Baradhuun fara duuba. Baradhuun fara barnoota kiiftadheetiin booda. هيرو بي ما تخسر لك Nan dhawku bas hin fara. Hin jiru niyyaa. او جاب بريدا خلي ما نجمع Haajee dhalaa hedduu jira. duraan ijala dhiira nama dheeraa nama adii khayr feesaa haay haay kamaarree waan si jenne Turkiidhaan. Oromoodha. Shaarukhaan Shaarukhaan hey Shaarukhaan dhalattee qatu waan qabu inni mush jaalachuu dhiisa. Hayat. Ashaan jaba amma dubbii deebis kan Ati khayri. silaa laaltan na gorsuu qabda malee ati dhiira bira dhaqi naan jetta malee mana aarsita hayat Way hojii qullaa way rifeensa manaa gabbeessi. Walau akkuma rifeensa qullaatti dhiira akka qabadheetu jakashaara hojii deemaa. Akka qabatu- Ni marattee Akka barati. qabatu baddeetti gabbaatti Bakka bakka Takkuma takkuma takkuma. Nurraa irsi. Waan kana nama beela biraankii hulamaan. Biraankii miti kun isa biraankiidha. Wallahi Biraankii miti. wallahi biraan kana godharra. Ayyee. Isa biraankii miti ka dubbii dubbii dhugaadha way isa. Maa dubbii dhugaa dubbii hayat Dubbii dhugaa. Ani saabrii mucaan gabbeessi mucaan yoo mana kana jira jedhanii yaamaan. Haya biraa. حياة خلاص يلا هيا ما والله العظيم أما لا والله زودتي فيها والله انت هدوم مسج مالي بالكم انا كان mucaan mana kana jira. انت نقص قدام ما بك خرابة Ana wajjin baala gummaa laga si jee mucaa jabara dhuu si jee bara. حياة لا بالكم ما كسر يوجه خيار الدين ما او نجالتي اباني قبل وراني قبل Inni hayyamtu. Obboleettii isheen hayyamtu. هيا Inni hayyamtu obboleettii isheen. Kaameraan kaameraan jirti. يا ربي لا حياة كم دايما والله العظيم صور أمين والله حياة هناك أما إلى وجه دي وجهي كملت أبدا صور والله ناس أنا أعرفها استغفر الله برانكي يا جماعة يا جماعة. Hayaas maal bakka nu goota? Akkam? Qabbana kana keessatti nu fidde. Wisii rifatte kophaa isii deemti shaaraa. Agartee? Akkam Wada ta'u? biraan kennu Biraan- raajaa zaruuriif na yaamteen si'a wallaahi. Tun daruurii miti. Maal? Sanuma- Biraankii manatti nu gori. Kottu manatti. Manatti? Maal? Shaaraan nu Laa asitti. Haa dhiifama. bilbilaan biraan kebaan. Ani keenya dhiifama yaa keenya baga isii hojii dhuftee kophaa isii baga gadi lakkisin. Tamaam ana asif. Amma ana sirraa aada. Dhiifama khalaas. Haras dhiifama gaafa irra isa gaafadhu. Afaan Oromoo wallaalee yoo bar waan naan jiru wallaalee mucaa kana hidhame. Haa dhiifama ayyee. Hayya Hanaan Saabiriin. Dhugumaan sisee. Dhugumaan see. Wallah alhamdulillah kana biraan. Dhugumaan mucaa kana jira. Arra biraankiin akka taate alhamdulillah biraankii tana uumtanu. Mi sanuu siif biraankiin tun. Laa. Wallaahi Wallahi. wallaahi teeti. Akkas Araara bibi afoo tala miciyoo mujrima mujrima biraankii jechuun araaramta. Dhugaata. Yaa nama daa dhugaataa kan yaa lammaa. La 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 walaa dhugaalle. Biraankii miti nuun jechuudha. Ah biraanki biraanki wallaahi biraanki. Khalaas tamaam. Yalla. Dhiifama nu godhi. Kaasif godha. Bas hin deebisin akka kana gori. Akka kana godhi hin deebisin. Deebisin ee haa. Akka kana godhi Hin deebisin. hin deebisin aywa. Khalaas daawwattoota keenya. Qoy. Daawwattoota keenya akkana godhi malee hin deebisinii naan jee saniifuu. Laa akkana hin jenne akkana hin gorinii jechuu isaati. Haa akkasisaa. Siin galle. Naaf hin galle manaa galte. Yalla assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Daawwattoota keenya. Bye bye.